Baga Rabbi isin dhaqqabachiise jechuu barbaada. Karaan ittiin haawwan waa baran hedduu fagoo ture. Qajeeloo dhaggeeffadhaa, yoo haawwan sun kanuma ka birooti. Ijoollee fakkaata namni bar. Yoo haawwan sun isinuma kana kataatu taate, qajeeloo dhaggeeffadhaa. Karaan ittiin haawwan abboonni waa baru ummata keenyarraa ni fagaate yeroo dheeraaf. Ijoollee Quraanatti erguun ni jira. Hangam takka ijoolleen sun bu'aa argatteen suni akkuma jiru tahee, ijoollee gama Quraanaa erguun, dhiiras tahee dubra gama Quraanaa erguun ni jira. Abbaan Qur'aana baratu, haati Qur'aana barattu gadaa dheeraa keessa hin turre. Takka heerumnaan Qur'aanaan adda baate, fuunaan Qur'aanaan adda baate, dardaroomnaan Qur'aanaan adda baate, dargaggeettii taanaan Qur'aanaan adda fagaatte. Fuuluma ittiin haawwan kana barsiifnu fagoo ture, cufaa turellee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eeguma baraa gadaa lakkaawwanne, eeguma haawwan keenya oduma jaalatanuu Qur'aana dhaban, oduma silaa qalbiin fedhanuu Qur'aana dhaban, ka hogga namni banee bira qara'u booyan, ufii qara'uu dadhaban. Gadaa dheeraan sun nurra dabree Rabbiin hulaa tan karaa sheekha keenya Sheekh Aadam Tuulatiin hulaa barnoota nama guddaadha golmaassaa jedhanii, dur gaafa Dargii sanii barnoota nama ciccimee kana Dargiitu eegale biyyi tanatti. Namni kun hundi hulaa cufee bakka wanni itti deemee haahuu ja'a, dulloonni hundi kunni abaara, kun ammoo jalumaa ja'a, ati abba bare abba oole, akkas turre. Barnoonni nama guddaa kun nu eegale. Qaccalloo dhaggeeffadhaa. Barnoonni nama guddaa kuni eegale. Ka dhiiratis ka dubartootaas. Amma dhiirti salfii tanan seenne, isintu seenaa jira. Isin kanaatu abdii waa hundaati. Bakka birootti immoo dhiirtinis wajjuma seenti. Warruma guyyaa deemee hojjetatu kanaatu gabareen galgalaa fi ganama qara. Gabareen ahkaama Islaamaa barate qotee bulaan. Waa'ee nuti amma salaata haasoynu qofa birallee dabree waa'ee nikaaha fi waa'ee xalaaqa, nikaa hiikutii fi waa'ee dhaalmayaatii fi kana hunda akkanuma dhaabbatee qotee bulaan dhiiraa fi dubartiin qara'an. Maaddaa haraashii jechuun hiikkan isaa kana. Haraashii jechuun sangoota leenjifamee ufumaan hoggaa fe'uu deeman harqoota jala morma qabatu innaa leenjifamuu, akkas jechuu haraashii jechuun. Warri kuni ijoollee xixiqqoo miti, ulee fudhatanii halangee qabatanii irra dhaabbatanii qara ijanii adabanii miti. Haraashii nama leenjifame, nama leeccalloo beeku, namatti gaafatama beeku, nama waan as dhufeef beeku jechuurraahi maaddaa warra barachuuf qophaa'e jechuu ta'e. Haraashii jechuun sun hiikkaan akkas. Karaa biyya akkana garii hogga deeman jiboo sangootuma lafaan qotaniin haraashii jedhaniin. Akkasiimi warri kun warra lafa qotu, akka loonitti lafa qotu jechuudha miti hiikkan isaa. Miskiina. Wanni hin beekne nama beektu jedha. Amasii galee akka akkas isin duraan taane. Hulaan tun banamtee haawwaninii fi shamarran baay'een, dhiirtinis hulaa tanarraa bu'aa buufatte. Isinis har'a warra bu'aa irraa buufate sanirraa tokko. Maaddaan tuni, barnoonni kuni wayta eebbifamu Harargee kana jalarraa ilaa gubbatti guyyaa tokkotti nama 5000 nama, isin amma nama 17 har'a ka eebbifamu. Maaddumti teessanuu waliigalli nama 101 isin. 101, bismillaahi, nama 101. Namni 101n kun bu'ura inshaallah. Jalqaba malee xumuraami. Isin amma nama 101, nama 5000 istuudiyoomii baafnee eebbifne, 5000 bakka takkatti guyyaa tokkotti. Kuni jirjiirama barnoota amantii kahaa nama guddaa irratti dhufe jechuudha. Wanni kuni akkamitti kutaa biroo dabra jennee nu yaachise, hedduu nu yaachise. Namni kun akkuma qubsumaatiin wal dhaba. Qubsumaan wal dhabdi biyyi tun, anaatu beeka, Oromiyaa tana jalarraa ilaa gubbatti. Namni gariin ufuma keessaa baheetu amma mirqaanee bakka kana dhufee Quraana qara'uu kanaaf amata dheeraa isa feesise. Akka inni itti guddatee fi bakka inni itti guddateetu isan ajajnetu. Gariin deeggarsallee hin qabutu. Namni isa deeggarullee hin jiru. Akkana fidanii nama 17 Quraana barsiisuun Adaamatti akka nama 7000 barsiisetti lakkaawama. Laafaadhaa miti. Wanni kun immoo ganda kanaa fi isin qofarratti akka dhaabbatuumi ka barbaadu. Magaalaa tanaa miti, naannawa kana hunda akka wal ga'u feena. Karaan tokkichi dubartii fi dhiirti Qur'aana ittiin barattu yoo shari'aa ittiin barattu yoo jiraate karaa tokkicha kana. Karaan tokkichi kun karaa barnootaa qofaami. Karaa furmaata duniyaa fi aakhiraati. Diinillee, diinagdeellee, maatii, bultii, oollaa, hawaasummaadha karaan kun. Karaa bultii Islaamaa, karaa maatii Islaamaa, karaa oollaa Islaamaa, karaa hawaasa Islaama Muslimaa karaa sani karaan kun. Karaan kun karaa sani. Bilaashumatti namni jiruu namaa fixurraa Rabbi isin baase. Bilaashitti haawwan, dubartoonni hujii xixiqqoo ufii mana keessaa wayta raawatan san booda yoo wal bira dhufanii yoo bakka adda addaa deemanii yeroo ufii bilaashitti fixurraa Rabbi isin baasee caayaa Qur'aanaa jala isin galche isin. Yoo gatii waan kanaa ka beeytan taate. Har'a yeroo takka bultii teessan jirtan tajaajila mana keessanii gootan sunis diini. Yoggaa Qur'aanatti as dhuftanis Qur'aana jiruun teessan jiruu diini jechuudha. Hoggaa ilmaan guddifnu, hoggaa ilmoo takka tajaajillu, hoggaa takka madrasaa geessinee galchinu, hoggaa takka uffata qopheessinuuf takka irraa jirjiirru, taan nyaachifnee obaafnu, waan isiin nyaattullee barbaannu, yeroo sani laaftutti jirra isiin diini, yeroo sanis diini jirta. Yoo atummaan karaa malee jiraatte malee yeroo sanis diinuma jirta. Qur'aana fudhattee wayta deemtu immoo darajaa ol'aanturra jirta. Rabbi hamaa fi komii jalaa isin baase. Qajeeloo dhaggeeffadhaa yoo ka gurri isin dhagahu taate. Rabbi hama jalaa isin baase. Ganda keessa deemanii wal hamatu, buna dhuganii wal hamatu, yoo waa abaaruu, yoo waa eebbisuu, yoo waa cubbisuu. Yaa'ii san hunda jalaa Rabbi isin baase. Isin filee Rabbiin warra Qur'aanaa isin godhe. Wanni isin itti gammaddan Qur'aana ta'e. Namni biroo waan birootti gammadaa beeke. Caayaa birootii mul'ata. Ijoolleen reefu waan jette, yaa ummaa tiyya, caayaa sin fakkaannetti mul'atinii jette. Na rifachiisa. Akka waan akkaan agarra. Bakka sin fakkaannetti mul'atin ummaa tiyya, an sin laalladhaa jette ijoolleen. Ee miskiina wallaahi. Masii gala haasofni kun. Jarri kun afaan Oromoo beekan moo afaan biroo? Isin afaan Oromoo beektu moo afaan biroo beektan? Akka nama waa dhaga'uun fakkaatan bara gura isin laalu akka nama dhagaa gurraachaa tokko na fakkaata. Amma sii gala ani nama dalagaa beekan. Dalagumti tiyyaa'uu namatu. Nama akka laalee beeka waan namtichi kun itti jiru. Mana jirtan moo as jirtan amma isin? Eh? Yoo Fu'aad faa sobdan malee anna sobuu hin dandeessanii beeku. Rabbiin caayaa gaaddisa biroo jalaa isin fidee isin filee gaaddisa Qur'aanaa isin fide kana alhamdulillah jaatu. Ilmaan akki ja'an Ani ummaa sin laalladha jette ijoolleen. Waan ati hojjettu laalaa. Sin laallataa deema jechuun bar akka ati itti ilmaan guddiftu, akka ati itti abbaa manaa wajji jiraattu, manni kee maal fakkaata? Manni keenya kun ka gallu kun maal fakkaata? Hangam takka kabajaan keessa jirti? Hangam takka ulfinni keessa jirti? Hangam takka walii yaaduun keessa jirti? Hangam takka wal gargaaruun keessa jirti? Hangam takka walii obsuun keessa jirti? Hammam takka wal ba'atanii deemuun keessa jirti? Umma ani si laallataa jira hogga jaan bar waan laafaa sitti hin fakkaatin. Waan ati manatti gootullee ijoolleen ni laalti. Akka ati itti haasoytu, akka ati adeemsa hunda dubri kee kun ni laala jechuudha. Xabaqaa nu bite jarri kuni, ijoollee qaraasisanii xabaqaa nutti bite jarri ustaazni kun. Isin hin agarree na fakkaata. Darajaa ijoolleen tun itti nu eeydu irratti haa mul'annu. Akka ijoolleen teenya nurraa feetu kana tarkaanfii takka ijoollee dura haa deemnu. Rabbiin kabajaa bareedduu tana isinii godhee har'a eega bultii jaartan, eega ilmaan kun ilmaan kan akkana fakkaatu kana hortanii Qur'aana guyyaa keessaa baruun keessan galata guddaa Rabbiin isinirratti oole. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabidhaalika falyafrahuu huwa khayrun mimmaa yajma'uun. Kennaa Rabbiitiin, tola Rabbiitiin gammadaa. Tolli Rabbii Qur'aana jedhan. Tolli Rabbii Qur'aana. Qur'aana Rabbi har'a guyyaa keessaa isin badhaase. Qur'aana hawwii hawwaa turtan Rabbi isin badhaase, Qur'aana saniin gammadaa. Warri har'a hulaa tana eegaltanii harfii barattanii tartiibatti aantutti, yoo Rabbi fedhe amata yeroo akkanaa eebbifamtan, yoo Rabbi fedhe, inshaallah. Qur'aanni harfiin tollaan, Qur'aanni naman dhibu, Qur'aanni laafaadha. Rabbiin nuu laaffise subhaanahu wa ta'aalaa. Hulaa bareedduu qabdan tana itti fufaa, waan isinii dhaamu kana. Akka gaarii itti fufaa. Wanni fedhe Qur'aana irraa isin oolchin. Wannummaan fedhe, haajumti feete Qur'aana irraa akka isin oolchin. Akka gaariitti wanni nuti irra itti xiyyeeffannu mana keenya keessatti, wanni nuti akkaan itti xiyyeeffannu maaddaa Qur'aanaa kana ta'uu qabaatu. As keessatti waa hedduu sirreeffanna. Akkaataa salaataa, akkaataa xaaharaa, akkaataa soomanaa, waan soomana cabsu, waan salaata cabsu, waan namni wal gaafatullee bakka birootti warra beekeen barsiifne, katti heeruman jaarsaa beekeen barsiifne. Dubbii hamaa keessa jirraa beek. Rahmatuma Rabbiitiin jiraannee beek. Rahmatuma Rabbii tokkichaatiin jiraanne. Haati arra isin dubra kana isintu guddisu jira. Isin nama waa beeku. Dubra kana waan addatti Rabbiin dubra dubartii kenne, yoo dubartirraa eegamu tokko barsiisaa guddiftan isin. Yoggaa uf duuba achi deebine, haadha takka ta ilmaan horte, ta biyya biroo jirtu. Haati sun dubra san akkami guddifte? Waan xaaharaa laalchisu irratti akkami guddifte? Haati takka takka walirraa dhaaluudhaan akkanumatti waan isinis haadha sirraa baratte, haati isiis akkoo sirraa baratte, waa xiqquma afoola waan jedhan afaanii walirraa baranne san, yoo danda'ame waa'ee xaaharaa waan tokko tokko dirqama dubri keenya beekuu dandaya nurraa jechuudha. Yookaan wanni nuti beekumsarra dhaabbannee beeynu, namni keenya kun waan hin dhoysine hunda ni dhoysaa beek. Shari'aan immoo dhoysuu hin taatu beek. Inna Allaha laa yastahyii min alhaqqi. Akkana jette intalti takka Nabi Muhammad dhuftee sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbi, Rabbiin haqa gaafatuurraa nun saalfachiifne jettee waan silaa namni sodaatu gaafatte Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan nuti amma saalfannu jechuudha. Anilleen isin dura dhaabbadhee jiru saalfadhu, isinilleen amma yoon an waan san jee quba ciniintan, yoo mataa lafa keessan jechuudha. Shari'aan saalfatuu hin taatu. Ganaa fuula Rabbitti itti saalfatuu teenya. Yoo karaa malee deemne achitti saalfanni hamaan ka achiiti. Arra yoggaa caayaa kana jala dhuftan waa hedduu sirraawa. Waan nuti dhoysinee baratuu sodaannee akka maleetti takkaa hojjetaa turre, afoolaan haadharraa dhaalle, akkorraa dhaalle, ka dogoggora qabu hedduu as jala sirraawa. Akkaataa xaaharaa ta'e, akkaataa soomanaa, akkaataa salaataa, waan hajjii, waan diinii wajji wal qabatu. Akkaataa bultillee ta'e, intala akkanuma heerumsiifnee bara. Guddifnee dur waan tokko tokko waan haati gootu, akka itti buna danfisan, akka itti nyaata tolchan, akka itti marqa tolchan, akka itti nyaata mana keessaa tolchan, akka itti tajaajila ufii godhan, buna bareechanii dhaaban qofa barsiisee beeki namni gariin. Dargaggeessi doofaan kunis hoggaa laallatu, way wama isiin nyaatuma isiin gootu, way maarruma isiin gootu kana laalaa beeki. Ani bar waan beeku sitti himaa bar. Nyaata isiin gootu harka wajji nyaatta jedhu. Ee miskiina wallahi. Ati nyaatumaaf dhalattee nyaatumaaf fuute. Nyaatumaaf heerumte atis. Ee miskiina wallahi. Nyaatuma isiin gootu, bunuma isiin danfiftu. Akkana jedhan sheekha Haaji gaafa ijoolleetiin beeka dargaggeessi. Miciyyoon sun wallaahi nyaata isiin gootu, bunuma isiin danfiftu. Shuuf hanganuma buna niiwuun danfisin yoo feete. Maal abbaa isiin haa danfifte? Niiwuun danfisinii yoo feete. Hay, bunaan madaalamaa namni, marqaan madaalamaa namni. Bismillaahi, marqasii bareedumina, biddeena isiin gootu bareedumina jechuun madaalamaa namni. Dhuga'ee hogga namni humna ofitti waa madaala. Dargaggeessi fuudhus laafa, ta heerumtus walumaanuu, ka heerumsiisullee walumaanuu, waan amantirraa qoonni nuti qabnu keessaa'uu karaa dubartiitiin dadhabaa ture. Har'a odoon du'in isin, odoo qabritti hin awwaalamin, Rabbiin duniyarratti furmaata isinii fide. Kitaabni amma barannu xixiqqaan kun ka xaaharaa nu barsiisu, ka tawhiida nu barsiisu, ka waan silaa ilmi namaa itti haajamu nu barsiisu, ka Rabbii tokkichaa wajji wal nu barsiisu. Nuti rakkoo uf mataa keenyaa qabnu, dubartoonni baay'een namuu rakkoo qaba, haajaa mataa ufii qaba, yeroo takka gara ba'ata, yeroo takka ni daya. Akkuma reefu ijoolleen jettu, guyyaa dayaatis namatti himatanii jira. Dur akkasii beek, guyyaa dayaatis du'aayii kophaa godhantu jira, nama ta nama akkasii jira. Kana hunda jalaa baatanii Allaha tokkicha. Ilmoo garatti nama uumee baasee fi summa sabiila yassarahu summa amaatahu fa akbarahu, ilmoo gara uumeetiin karaa akkaataa itti baatu allaaffiseef je. Laafintii Rabbiitii beek, dandeettii teetillee miti, ta nam tokkolleedhaa miti, dandeettii Rabbii keenya anaan laaffiseef je. Akka ilmoon gara uumamte sun baatu anaatu laaffise je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ahkaama shari'aa kana keessa guddannee, kana barannee, har'a nutii duniyarraan deemin ibaadan teenya nuu sirrooyte. Nutii duniyaa kanarraan deemin akka itti Rabbi gabbarru nuu sirraawe. Nutii duniyaa kanarraan deemin soomanni amma hulaasaa gubbaa jirru kun nuu sirraawe. Wanni kanarra bareedaa duniyaa gubbaan jiru beeku. Darajaa guddaa keessa jirtan. Kana jabeessaatu. Yeroo garii magaalaa tana faa hogga ol dhufe, dubartiin magaalaa tana ol dhufte, dhiirtillee walumaanu baadiyyarraa magaalaa tana amma Adaamaa dhufuun, Yowaawuu Baalee Roobee dhaquun, Asallaa dhaquun, Cirootti galuun, Harar, Dirree Dhawatti galuun mee maal ma'anaa qaba amma kun? Maal ma'anaa qaba? Ati atumaa bar. Mana xiqqaa tokko ofirraa jirjiiranii elli shebbii takka tolfatanii, makiinaa goshom'ee takka ta seenuunuu nama dhibdu tolfannee, amma tanu haguma kana akka nama jiruu wal qixxaattee haguma kana qabannee daangaa Rabbi kaboru qabri deemuu teenya. Waan kana hunda asit dhiifnee biyyeetti awwaalamuu teenya. Waanuma xiqqoo saniin Rabbillee dhabnee, firallee dhabnee, oollallee dhabnee, safuu cabsinee, waa meeqa keessaa baanee, akka nama waan jabdurra jiru Qur'aana wallaallee, attayyaatallee wallaalle. Dilli suufa uffatee yaa'u kun attayyaatan beekuu beeki yoo fedhe. Faatihaa qaree yoo jette rakkoo beeki. Miidiyaa tokkon arge, magaalaa keessa deemanii namaan, "Ati muslimaa?" "Ee, muslim." "Mee Qur'aana nuu qara'i" jedhanii hogga dura qaban cal namtichi, "I don't know." Akkana jejjee namtichummaan Islaamaa kun mataa lollole. "Maali boo? Quraana beektu? Mee xiqquma nuu qara'e." Inni aaxeeynu mallee akki inni aaxeeynaa san itti qara'e takkaa duniyaa irratti waan akkasii nagar. Nama homaa ati agartu kana yoo zaata sadaal, وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة. Yoo ijaan laalte bareedumina isaanii si ajaa'iba jedhe. Yoo haasawan haasawa biroo gurra qabdee dhaggeeffate jedhe bareedumina haasawa isaanii. Keessi isaanii duwwaa, muka keessi qullaadhaa gaagura dhaabbattu fakkaatan amantii wallaaluu keessatti. Lakkuma gara magaalaa ol dhufanii waa xiqqoo masruufa argataniin Quraana irraa fagaatu. Ijoolleen Quraana laali, ganda xiqqoo nuti wayya ofiin jiru kana ijoolleen Quraana hin beektu. Yoo fedhe ganda san keessa waan biroo jira. Akki warri sun maatiin sun itti jiraattu akka birooti. Magaalaa Adaamatti galuu jechuun waa jirjiirama guddaa akkasiitii miti. Kun waanillee isin wajji jira. Magaalaa hedduu keessa dabre. Waa takka kun hiikkaa takka hin qabu. Rahmata Rabbiitiin Rabbi rizqii ta'e as godhee as dhufte haganuma. Maali bu'aan kee? Maali bu'aan ati buufte? Maal maatii goote? Maal diiniif goote? Ilmaan bareedaa reefuu kana dhiiftee deemu teesse dirqama odoon jaaladhe. Takka ammoo isaan kanaas si dura deema, ilmaan bareedaa kanaas si dura deema. Irraa hafuu dadhabda. Yoo waa ijoolleen reefuu akkana haadha wayi waatu sun guyyaa tokko haadha of biraa dhabuuf teessi. Isinitti hin farrisuu beek. Isinif farrisaan jiru. An akkana jecha isin dhumtan. Isin eebbisaa ooleef isin jiraattan. Kun waan Rabbiiti. Maalirra dhiiftee biraa duuta dubra kana? Garaa na nyaata dubri kun. Gadaa dubri itti haada kute. Gadaa dubri itti sakaallii kute. Gadaa itti dubri haadha abbaa harkaa baye. Gadaa maalumaafin ufitti dhale, maalumaafin ilmoo tana ufitti daye jettee haati rakkattu keessatti. Gadaa san keessatti ijoolleen teenya hoggaa waan kana qaraatu, wanni kanarra jabaa nama aqlii qabu biratti hin jiru beek. Yoo kun soba jette, galgala karaa makiinaa Adaamaa ka amma tolchine kana xarafarraa ka'ii ilaa gadi deemi, eenyu achirra garta? Mee dhaqaa laalaa, guyyaa tokko numa laaltanii numa dhaqaa isin. Eenyu bakka san jira? Dubraa fi dardara mooraa inni irraa bahee hin beekne. Magaalumarra gara. Dhaqii ilaali, galgala haraamii miti, dhaqii ilaali. Mee jaarsin waa isin geessu takka dhaqxanii karaa sanirra. Mee wahuma qaraatanii yoo dhaqaa laala. Dubruma dhaabbatee foto. Asiinis gamanaanis. Miskiina. Nuti laffaalee gibira kafallee karaa san tolchine, isaan ammoo yaa'anii. Laali, deemi dubra achitti. Dubra san dhaqii achi laali. Dubra kee kana har'a bakka tana dhaabbate kana Rabbi gadaa akkasii jalaa Rabbi najaasii haa baasu. Har'a guyyaa kana keessa dhaabbannee dubra akkanaa oomishe. As keessa dhaabbannee haadha Qur'aana fixxe 17 arganne. Amriin Rabbii deemaa jirti. Abbuma maqee irraa maqa malee amriin Rabbii deemaa jirti. Nam tokko Faaxumaa fi Aishaa fi Khadijaan takka jallattee jecha wanni Rabbii humaan taatu. Laakiin namni kararraa maqu garaa nu nyaata. Nu qocca akka nama tokkotti. Jiruun uumamneef tana. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Markazni kuni hanganarra bal'atee ganda kana hunda wal ga'ee, eeybiti isaa guyyaa istuudiyooma magaalaa kanatti taatu arguu barbaadaan. Eeyba sadaqaatii miti. Isin kuni bu'ura taatanii markazni magaalaa tana jiru hunda bakka takkatti guyyaa eeyba Qur'aana magaalaa Adaamaa sanin arguu barbaadan, inshallah. Istuudiyooma Hararitti baanee eeybifne magaalaa Harar. Eeyba Qur'aanaa tana makkanaa kana jechuudha. Nama birootii miti, nama Qur'aana darasootaa miti. Hawaasa bal'aa jechuudha. San barbaanna magaalaa Adaamaa irratti. Jabaadha. Qur'aanni kuni bakki itti qaraatan kuni Rabbiitu bakka khaaddamtan isinii uume. Haadha khaadima barsiisotaati jarreefu obbolii takka akkasii yaaman. Gammadi abbaa. Nama hedduutu waa hedduu khaaddamee beek. Nama malee karaa malee khaaddamee beek. Horii isaa karaa malee baasa. Tokko tokkoon keessan markazni itti qaraatan kun halaafinnanni isinirra jira, abbaanis isiniif. Nuutu gargaara. Hanga mana argannu, hanga bakka argannee ufii uf jaarrutti humna teenyan waan qabnuun waan kanarra dhaabbannee tiysuun itti gaafatama ustaazan kanaatiimi, itti gaafatama kiyyaa fi keessani. Jarri kun qaaliidha. Borus magaalaa biroo yoo dabre ustaazuma jarri kun. Ustaazummaan isaanii isaan keessa jirti. Ustaazummaan isaanii waan magaalaa Adaamaa qofaami. Bakka deeman hundatti wajji jirti. Akka isaanilleen gammadanii barsiisaniif markaza kan namni bareechee qabuu qabu nuti warra biyyaati. Warra Rabbiin har'aa walitti nu fidee ganda gandaa walitti dhufee nin beeka. Amma isin kuni bakkuma bakkaa akka walitti dhuftan beeka. Nutuu hunoo bakka bakkaa walitti dhufne. Dirqumaan walitti oollaa taanee fira taane. Eega caayaa tokkicha Qur'aanaa kana jalatti Rabbi waliin nu fide, markaza kana abbaan nuyi. Xiqqoo qabnuun guddoo qabnuun namni haala baruu fi barsiisuu bakka kanaa mijjeessu nuyi. Wanni kafalanillee yoo irraa jiraate karraa kafalan nuyi. Nuutu abbaan waan kanaa nuyi. Eenyu kaaddamaa jirra? Qur'aana kaaddamu jirra. Qur'aana Rabbi irratti tajaajila kennu jira malee namaa miti, ustaazanii miti, Qur'aana Rabbiiti. Kuni waan nuti cimsinee irratti qabannu ta'uu qaba. Namni waa barsiisu kan magaalaa tana jiru, namni ustaaza ta'e, namni ijoollee Qur'aana qaraa'isu, ijoollee qofan qaraa'isin, haadha ijoollee saniitis qaraa'isa. Akkuma markaza Khabbaab kanatti. Har'a markazni kuni furmaata hawaasa keenya ka magaalaa Adaamaa yoo jenne hinaaffaadhaami. Naman hinaafsisu. Furmaata tokkicha tuutti muraasni irra wareegamtee, ka waan nyaattu hin qabne, ka waan dhuydu hin qabne, ka bakka galtu hin qabne, yoo feete markazuma guyyaa itti qaraasisan keessa galgala kaartoona kaattee bultu. Akkasii beek. Tuuti tun tuuta mana qabdu seete. Tuuti tun tuuta maallaqa qabdu seete. Markaza guyyaa isin itti qaraasiftan san hogga isin baatan kaartoona keessa kaatanii achi bulan. Ganama hogga mudawwara adii tokko irra galtan isin maashaallah ustaaza jabaa isiniif fakkaata. Ustaaza kiishni isaatis jiidha, ka mana qabu, ka mala qabu, ka mistii qabu, ka distii qabu akkas isiniif fakkaate. Miskiina wallah. Mudawwara tokkicha kana qabatuutti tun. Hoggaa isin markaza sanirraa gabbaatan isaan achirra kaartoona kaatanii bulan. Rabbii fi beek. Santu har'a barakaa tana uume. Namni qananii mataa fi barbaadu. Namni uf jiraachisuu deemu. Namni mataa ufiitiif jiraatu. Waan akkanaa uumuu hin danda'u. Nama diiniif jiraatu, ka ummataaf jiraatu waan akkanaa uuma. Namni ufii ta ufii yaadaa deemu eessan seena, boru eessan gala, eessan gachiisa, ilmaan kiyyaa maaliin godha, mana eessan godhadha, guyyuu kiraa keessan galaa, guyyuu yoo akkana deemte waan tokko nati gootu hin jirtu. Sii fi namni magaalaa jiru sunis tokkuma. Tuuta kana irraanfattee odoo beeytu wareegama dardarummaa kanaan dargaggeessa namni kun hundi tokko nama ganaa guddina hawwu. San hunda dhiisanii kaartoonarra bulaa isin akka Qur'aana barattan isin taasisan. Akka gaariitti Qur'aana kana irra xiyyeeffadhaa, markaza isaa irra xiyyeeffadhaa. Namni wal keessa jira, namni wal qixaami, namni harkaa waa qabullee ni jira, oollaa jira, firaa jira. Hunda isaa qindeessinee Qur'aana gargaaruun, bakka Qur'aanni itti qara'amu gargaaruun, haala baruu fi barsiisuu kana mijjeessuun abbaan isaa anaa fi isini, ustaazan kanaa miti. Naa fi isini. Warri markaza kana gargaaree amatuu kiraa irraa kafalee bira dhaabbatee tattaaffii godhe hundi Rabbi jazaa isaa haa kafalu jechuu barbaada. Rizqii isaanii rizqii barakaa Rabbi isaanii haa taasisu. Markaza keenya markaza milkii Rabbi nu haa taasisu. Milkaawinni markaza kanaa nuufi isinillee waliin taanee xiqqoo qabnu baafnee xiqqaa guddaadhaan qabnee yoo deemne qofa Markazni keenya kun milkaawa, ilmaan keenya kunilleen milkaawanii ilmaan yoo Rabbiin keenya fedhe inshaa Allah biyya tana keessatti diinii fi diinagdee waan duniyaa fi aakhiraa hawaasummaa fi maatummaa bareedduu karaan tokkichi furmaataa duniyaa gubbatti karaa islaamummaati. Adabni, naamusni, kabajaan, hawaasummaan, maatummaan bareedduun duniyaa fi aakhiratti itti faarfaman maatii islaamaa tana duuba. Hayaa fi kabajaa caayaa islaamaa kana. Warri amantii hin qabne caayaa kana fokkisee irra duulee akka caayaan kun wanni islaama ja'an. Islaamummaan bar salaata fi wanni qofaami bar, hawaasummaadha bar, jiruu fi jireenya, uffataa fi dibataa fi filata. Warri filataa fi uffataa fi dibataa fi adeemsi kun itti hin bareenne, wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a, warra akka ufii jallatetti akka isin jallattan barbaadu, ufii kafretti akka isin kafartan barbaadu, ufii dogoggoretti akka isin dogoggortan barbaadu, fokkisee caayaa kana hoggu takka olola warra as jala qara'u irra oofu, hoggu takka warra qaraasisu irratti oofu, hoggu takka tuutuma islaamaa bal'oo tanaa'u tuuta dadhabduu, tuuta duubatti haftuu, tuuta akkasii dhugaadha. Dhiyoo tana namni gariin dhaga'uun numa mala, Jaziiratu Ibistiin namticha Jeefrii jedhan dhageessanii mi? Jeefrii Ibistiin miskiina wallaahi. Bakka akhlaaqni ummataa itti cabe, bakka kabajaan itti cabxe, bakka mirgi namaa itti cabe, bakka ilmoon xixiqqoon reefu dubri asirraa waa qara'u kun nama gugurdaa amma biyya bulchaa jiru, biyya amma nuti mirga namaa nu qaraasiftu san warra bulchaa jiru, dubri xixiqqaan akka asirra dhaabbatee kuni warra saniin gudeedame. Dubri xiqqaan akkanaa kun. Warra kam? Warra amma biyya bulchaa jiru. Ka duniyaa qub tokko dhaabaa jiru kun jaziiraa sanii deemanii daseet bakka jaan san. Joolleen akkanaa tun duniyarraa akka wanni itti tahriiba waan jaan seeraa ala joolleen tun fe'amtee, haadha jalaa hatamtee, abbaa jalaa hatamtee, karaa addaatiin biyya saniif fe'amtee, warri gurguddaan amma biyya bulchu kun joollee akkanaa tana jaziiraa sanii dhaqee darajaa foon namaa nyaatuu gubbaa gayan. As deebi'anii mirga dubartii, mirga daa'immanii, mirga haawwanii, mirga dullootaa nuun jedhan nuti. Achii foon nyaataa, foon daa'ima akkanaa nyaataa. Daa'ima akkanaa gudeedaa dubra xiqqoo heerumsiiftan nuun jedhan nuti. Dubra odoo bakka hin gahin heerumsiiftanii seerri isin qabaa jee. Ee miskiina wallaahi. Heerumsiifnee ni qabaa, ati yoo isin qabu. Wallee waan dhageenye fakkaattanii mee odeeffadhaa. Jaziiratu Ibistiin namticha Jifrii jedhan Yahudaa du'ee amma sun. Duniyaa tanarra biyya Arabaa dabalatee namni bakka san dhaqee dogoggora kanan sharrakin hin jiru duuba. Duniyaan maal jedhaniin, fadiihatul qarni jedhan. Qaanyii saalfatiinsa jaarraa kanaa jedhanii. Akkas jedhanii baasan. Eenyu ka baase? Ijoollee miti, hattuudhaa miti. Wizaaratul Adli Ameerikiyyaatu baase. Wizaaratul Adli tu gabbaase. Mush nama miskiinaa miti. Santu gabbaase. Namni soogiddaan fuula dhiqate waa qaanyii hin qabu, tattaa'uma jirti hutu silaa namni ruuhii qabu ni du'aa beek. Biyyi akka Ingilizii fi biyyoonni tokko tokko nama suuransaa achi keessa mul'ate dalagarraa ari'uu eegalantu. Adab, maqaa adaba dhabuutiin. Dhugaa isinitti hin fakkaatin. Karaan kabajaa fi ulfinaa yoo jiraate duniyaa irratti islaamummaa.